Nagaan gooftaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu obboloota keenyaa, fayyaa keessanii? Ani obboleessa keessan Abdiidha. Har'a maqaan koo Abdii miti, Faarfataa Abdiidha. Faarfataa Abdii qofa miti iyyuu Dastaa Lammaffaadha. Warri jiraachuun koo sin hasaasabsiisee ani jiran duune wajjin faarfannaa. Sagaleen koo akka inni haasa'uun miti yeroo faarfadhu, sagalee kuula. Faarfannaa obboleessa keenya Dastaa wajjin faarfannaa yeroo tokko soolos na faarfadha. Girmaa Magarsaa gurbaan kun sararaan bu'ooyi. Sararaan buutu gurbaan na. Hey, akkam jirtu? Nagaadhuma fayyumaa jirtaan? Nagaadha, akkam fayyaadha? Nama lama sadi. Abbaan ta'e jaalala kootiin qabamee jira. Mallattoo ishii ijarratti manatsirii onni fakkaatu kaa'attu sanaadha kan inni qabatee jiru. Dafamee nama lama sadii ta'anitti otoo rafeen dura dafne Waaqayyoon rafna. Otoo nuti rafeen inni yoo rafee sirriin ta'u beektu. Welkaamatu ani maalan sii godhe. Anillee maalan sii godhe. Ati garuu nan kofalchiisini. Maal situ na kofalchiisaa jira? Ana waan na kofalchiisu jira. Moo natti hin kolfin jette moo nan kofalchiisin jettaa fuulli kee mul'atu bara. Waa mul'atu seete. Anillee maalan sii godhe. Ati garuu dandarandaran. Okay. Faarfannaan Dastaa qophaa'aa jira. Amma sammuu isaatti ta'u. Amma fuulli guutummaa isaanii xumuruttan eegaa jira malee. Waaqayyo sana eebbisu. Maqaan kee gooftaa koo arraba koo irratti anatti mi'aayee akkuma namatti osoo hin waamiin oolu hin mul'uun barbaadu si malee gooftaa koo boqonnaan argadhu. Gitaaras qaba garuu maal isin godha sagalee isaa seeraan akkasin qalbeeffattanii namoonni tokko meeshaan qofa dhaggeeffatu. Meeshaa qofti immoo kan irra baay'atee faaruun tokko namaa galuu didus jira. Maqaan kee gooftaa koo arraba koo irratti anatti mi'aayee akkuma namatti osoo hin waamiin oolu hin mul'uun barbaadu si malee gooftaa koo boqonnaan argadhu. Jidduu an gargar kute bilbila narratti bilbilame malee ani gargar hin kunne faarfachaa tuman jira. Namni maqaa Waaqayyootiin waammatiin oolu akkuma nama agabuu ooletti jedhee baan tokko maqaan gooftaa keenyaa kan ulfaate ta'u na qoraa jirti seetanni gurraattiin tokko isinitti deebi'a ta'ee isinitti fufa ta'ee waanan isinitti deebi'u na fakkaannu ittuma fufuun koo noollee. Arraba koo irratti anatti mi'aayee akkuma namatti osoo hin waamiin oolu hin mul'uun barbaadu si malee gooftaa koo boqonnaan argadhu. Maqaa kennaaf ta'ee maasaraa jabaatii sinan cabsee as ga'ee wanta naatti ulfaatee soonaa baay'ee caalaa maangootii hundumaarra awwaala bittimsee du'aati gaheera.
maqaan kee gooftaa koo arraba koo irratti anatti mi'aayee akkuma daamaatti son waamiin hin oolu hin buluun barfadhu si malee gooftaa koo boqonnaan argadhu maqaa keennaaf ta'e maasaraa jabaatee siinan cabsee darbee wanta naatti ulfaatee soonaa baay'ee caalaa maagooti hundumarra awwaala bittimsee hinduu adii gaheera haleluuyaa sichi maalaan qabaa kanan ittiin bunuu alangee godhadhee ittiin diina daanuu maqaa keetti waamnaa kan nabatu hin jiru hundaa balaa deemee mi'aan sarraa boruu maqaan kee gooftaa koo arraba koo irratti anatti mi'aayee akkuma dammaatti osoon waamiin hin oolu hin buluun barfadhu si malee Yesuus koo anoo boqonnaan argadhu. Yesuusin malee boqonnaan hin jiru kabbee keenya Yesuusin malee faarfannaan hin jiru Yesuusin malee fayyinni hin jiru Yesuusin malee ulfinni hin jiru Yesuusin otoo waamiin yoo oolte calliseetuma Facebook irra oolte malee sagalee koodisi dhiifnani waaqayyoyyuun dhagaa kan si ajaa'ibu haleluuyaa sichi maalaan qabaa kanan ittiin bu'u alangee godhadhee ittiin diina daanuu maqaa keetti waamnaan kan nabatu hin jiru dabalaa deemee mi'aan sarraa boruu dangaraa sibiilaa balbala cuufamee handa baay'ee cimaa fuula koo tuulamee asii achi ilaalee aan abdii kutuu hunda wal qixxeessee gooftaa maqaa keetu oolmaa kee kaleessaa yaadatee garaan koo weedduu dhageessisuuf wal muddee lafeen koo kan kee ajaa'ibaa waan ati naaf gootee abbaa takkaan uffee nanganne naaf taatee gooftaa koo baay'ee narraa jaale jechaan nabe waanaan jedhu wallaalee kan kee Yesuus koo baay'ee narraa jaale jechaan nabe waanaan jedhu wallaalee kan kee waaqayyo baay'ee narraa jaale jechaan nabe waanaan jedhu wallaalee kan kee Yesuus baay'ee narraa jaale jechaan nabe waanaan jedhu wallaalee kan kee abbaa koo baay'ee narraa jaale jechaan nabe waanaan jedhu wallaalee haleluuyaa. Nagaan waaqayyo isiniif haa ta'u waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaa jiraadhaa bulaa nagaan ba'a waaqayyo isin haa gargaaru kan kee waaqayyo baay'ee narraa jaale jechaan nabe waanaan jedhu wallaalee kan kee gooftaa koo baay'ee narraa jaale jechaan qabu waanaan jedhu wallaalee kan kee Yesuus baay'ee narraa jaale jechaan nabaan waanaan jedhu wallaalee kan kee gooftaa baay'ee narraa jaale
jechaan nabi waanan jedhu wallaalee kan kee waaqayyo baay'ee narraa caalee jechaan qabu waanan jedhu wallaalee waaqayyo waan boqonnaa naaf kenne waaqayyo waan nagaa naaf kenne waaqayyo narra caale kan waaqayyo malee waaqayyo waan naaf taasise waan dhowwateef miti waaqayyo waan gooneefis waan godheef garuu waan hundumaa caalatti boqonnaan nagaan maqaa isaatiin malee hin jiru warri biyya lafaa nagaa qabna jedhu malee foon isaanii narbiin isaanii maaliin isaanii buusan kuni hundumtuu hin jiru kan keenya kun hundumtuu yoo dhibame yeroo kutame garuu waaqayyo waan ta'eef nagaan waaqayyo yeroo hundumaan wajjin haa ta'u eebbisuma yeroo gaarii kan obboleessa keessan abdiidha faarfannaa dastaa obboleessa keenyaati maqaan kee gooftaa koo kan jedhu waliin turre eebbifuma yeroo biraa immoo lallabaan hin dhumna maal lallabnas miti.